Akkam jirtuu daawwattoota televizyiinii mo'amu immoo dabareen kan oduu ispoortiiti. Oduu ispoortii biyya keessaaf biyya alaa yeroo kanaaf qindeeffanne isinitti himna. Oduu waliin an Abdii Oliqaati. Fiigicha maraatoonii walakkaa Vaaleenshiyaatti geggeeffameen atileetonni Itoophiyaa lammaffaadhaa hanga afuraffaa ba'uun milkaa'aniiru. Fiigicha maraatoonii walakkaa Vaaleenshiyaatti geggeeffameen atileetonni Itoophiyaa lammaffaadhaa hanga afuraffaatti ba'uudhaan milkaa'ina gaarii argataniiru. Atileetota fiigichicha irratti hirmaatan keessaa atileet Yoomiif Qajeelchaa lammaffaa, Haagoos Gabrehiwot sadaffaa, Solomoon Baaraggaa arfaffaan xumuruun ragaan Federeeshinii Atileetiksii Itoophiyaa irraa argame ni mul'isa. Ministeerri Muummee Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed bakka shaakalaa dargaggootaa eebbisiisan. Ministeerri Muummee FDRI Dr. Abiy Ahmed Finfinnee kutaa magaalaa Lidataatti bakka shaakalaa ispoortii dargaggootaa eebbisiisaniiru. Dr. Abiy Ahmed gama miidiyaa hawaasummaa isaaniin hunduu damee hundaan gochaan agarsiisuun ta'ee argamuunii fi fakkeenya gaarii ta'uun itti gaafatama isaa yoo baahate Itoophiyaan biyya dargaggootaa ta'uu ishee sanyii gaariin har'a facaafnee boruu bu'aa gaarii fiduu danda'a. Jedhaniiru. Guyyaa kaleessa kutaa magaalaa Lidataatti bakki shaakalaa ispoortii dargaggootaa eebbifames agarsiiftuu kanaa ta'uu isaa ibsaniiru. Ramaddiin dorgommii kubbaa miillaa olaanaa Itoophiyaa guyyaa kaleessa ifoome. Dabalata oduu kana Buntuu Xilawuntuu qindeesse. Ramaddiin dorgommii kubbaa miillaa liigii olaanoo Itoophiyaa bara 2016 guyyaa kaleessa ifoomeera. Kilaboonni naannoo Oromiyaa 9 dorgommicha irratti kan hirmaatan yoo ta'u, Ramaddii A jalatti kilaboota 5, Ramaddii B jalatti kilaboonni Oromiyaa 4 ramadamaniiru. Ramaddiin A magaalaa Finfinneetti kan dorgomamu yoo ta'u, Jimmaa Abbaa Jifaar, Naqamtee, Kolleejjii Poolisii Oromiyaa, Jimmaa Abbaa Bunaa fi magaalaa Moojoo ramaddii kana jalatti argamu. Ramaddiin B marsaa jalqabaan magaalaa Hawaasaatti kan dorgomamu yoo ta'u, magaalaa Bishooftuu, Nagallee Arsii, magaalaa Baatuu fi magaalaan Shaggar ramaddii kana jalatti argamu. Taphni waancaa Dr. Kabajaa Artist Alii Birraa guyyoota muraasaa asitti geggeeffamaa kan jiru yoo ta'u, har'as taphoonni 3 itti fufuun geggeeffamaa oolaniiru. Waancaa yaadannoo Dr. Kabajaa Artist Alii Birraa lammaffaa guyyaa sanbataa eegaleen taphoonni 3 yoo geggeeffaman, Nagallee Arsiin 3-1 magaalaa Mojoo, Amboo Golfiifaan 2-0 Yuunivarsiitii Raayyaa Ittisa Biyyaa yoo injifatan, magaalli Bishooftuu immoo humna qilleensa Itoophiyaa waliin 1-0 xumuruun qabxii qooddataniiru. Ittuma fufuun taphoota marsaa lammaffaatiin dursaan dorgommichaa Nagallee Arsiin qabxii wal fakkaataa qabaachuun sadarkaa lammaffaa irratti kan jiru Amboo Golfiifaa waliin humni qilleensaa Itoophiyaa Mojoo waliin Yuunivarsiitii Raayyaa Ittisa Biyyaa immoo magaalaa Bishooftuu waliin taphachaa oolaniiru. Piriimeer Liigii Itoophiyaa torbee sadaffaatiin magaalli Adaamaa ammas qabxii qooddate. Dabalata oduu kana Hewaan Shuumaatu qindeesse. Piriimeer Liigiin Itoophiyaa torbee sadaffaan magaalli Adaamaa dirree isaa irratti hambaarichoo duraamii keessummeessuun qabxii qooddateera. Oromiyaa bakka bu'uun Piriimeer Liigii Itoophiyaa irratti hirmaachaa kilaboota jiran keessaa tokko kan ta'e magaalaa Adaamaa dirree isaa irratti hambaarichoo duraamii keessummeessuun qabxii qooddate. Qabxii lamaan qixaan kan xumuran yoo ta'u, daqiiqaa 6ffaan galchii jalqabaa Abdiisaa Jamaal magaalaa Adaamaaf yoo lakkoofsisu, Bafiqaaduu Asrasaanyi daqiiqaa 12ffaan galchii qixxeessuun hambaarichoo duraameef lakkoofsiseera. Ittuma fufuun daqiiqaa 62ffaan Daagim Baqqalee galchii 2ffaa hambaarichoo duraameef lakkoofsisuun dursa yoo qabachiisu, daqiiqaa 77ffaan Yoosef Taarreqanyi galchii qixxeessituu magaalaa Adaamaaf lakkoofsisuun taphichi 2-2 qixaan goolabameera. Magaalli Adaamaa taphoota 3 taasise irraa 2 qixa ba'uun, 1 immoo injifachuun waliigalaan qabxii 5 argachuu danda'eera. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenya odeeffannoon ispoortii biyya keessaaf biyya alaa yeroo kanaaf qindeeffanne kana fakkaatu turanii.